Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa tokko baranne ganama infinne lakkoofsa lamatti dabarras. Sa'aatii waan hin qabneef sa'aatii lakkoofsa tokko gubbaa sa'aatii tokko wayi baranne intunne isa jechuun jiru tarbiisee amma immoo lakkoofsa lamatti daballeetu lakkoofsi lama sun maal akka jedhu lakkoofsi tokko egaa ammas yaa obboloo tokko araara waaqayyootiif jedhaati. Tura bitire lama lakkoofsa tokko bicha dubbisaan isa ganamaati isa hidheen darba lakkoofsa lamattaan darbaati jijjiirama jireenyaaf ta'u jijjiiramu amma jireenyaaf jechuun Kiristoos la jireenya keenya isaaf jireenya isaaf ta'u jechuun jireenya isa gammachiisu yeroo barattu yeroo nagaddu yeroo qottu yeroo baradhu waan ta'e waan yoo abdu waan dubbattu keessa waan hojjetu keessatti maal gochuudhaan barachuu qabnanne waaqayyoodhaan gammachiisuudha. Akkamitti gammachiifna jennaan immoo Ibroota 11 lakkoofsa 60 jennee namni amantiidhaan malee waaqayyoon gammachiisu hin danda'amu jedha. Ibroota keessatti waa'ee boqonnaa 11 Abrahaam akkamittiin amantii lakkaa'amee biyya isaa dhiisee akka dhibee dogoggora baay'ee Abrahaam hojjete waaqayyo akka dhibamuuf kan godhe amantii akka ta'e waaqayyoon gammachiifna. Amantii jechuun immoo ameen hallelujyaa bicha ta'uudhaan waan goonu yeroo mucaa ofii dabarsinee kennu amantiidhaan yeroo beekumsa ofii kennu amantiidhaan yeroo qabeenya keenya asirraatii haa ta'u kenna galata yeroo kennu amantiidhaan wanti kennamu waaqayyoodhaan gammachiisa. Kanaaf waaqayyo gammachuu keenya kanatti akka boqotuu fi ammas kan duraa duwwaa miti ammas yaa obboloo tokko araara waaqayyoof jiraati namummaa keessa qulqullaa'aa fi waaqayyo duratti fudhatamaadha. Addume shi'aata kuma lama alaabati fudhatamaa akka ta'utti aarsaa jiraatu gootanii akka isaa dhiyeessitan aarsaa jiraatu gootanii akka isaa dhiyeessitan nan gorsaa akkasittiin hafuuraan waaqayyoof in sagaddu akkasittiin hafuuraan waaqayyoof maal gootu in sagaddu bakka waaqayyo maalidha God is spirit waaqayyo maalidha hafuura kan waaqeffamus maaliif dhugaa fi hafuuraan akkasitti waaqayyoof sagaddu akkasitti waaqayyoof hojjettu jechuun nuti hafuura ta'uu hin dandeenyu maal taana malee nama hafuura taana malee nama hafuura ta'uudhaaf immoo calqaba maal gochuu qabna aarsaa jiraataa godhanii waaqayyoodhaaf of kennuun mana ofii gola ofii bara ofii gaadaasi waaqayyo akkasuma jechaa jira nama galgala kana jijjiiruu qabanaa jira. Dan gadu dapat dibaca jiru namoota as keessa badanii as fiigaa jiran immoo argaa as keessas kan badan bare isaanuma fiigee deebi'ee dhufaa jira maaliif nu gooftaan argaa yeroo jenna dhaloota kaleessa karaan argaa badan namootuma fiigee deebi'anii galatu jiru naa jira waaqayyo ni abbaan akka ta'utti jijjiirama dhaame akka ta'utti jedhame isa ta'uu jedha na jijjiirama jedha akka ta'utti jedha isa ta'uu jedha na jijjiirama jedha na jijjiirama jedha hafuurri kun si argateera iyyaatiin argateera. Nama sesemo ufata budu mele ufata babbareda ufate bade nama ufata budu tuba da sesemi gunaga ma gofta ko jere selu kan ko ne ko shani ilma de egalu ela do bahadariya ilma de egalu asiti bala wa babbareda ufata budu tu vatara to dayu haran to ko jira sagale haran to ko jira samu haran to ko jira mulani haran to ko jira ye arra ko ta kabaja gunda si gole ela tu prepare askari budu sila jeda aferanta kadiyane rasia jatama mana bago tan dia mereka pada muda pada bulan apa? Cuma jira sangka cuma jira ufan di halang jira malah di halang jira. Sagale kana tu padu ada waktu di lupa tu mana jadi negara. Oke sagale kana masih illa tu bahatan bawanya. Oke ada jira sagale kana tu padu sagale yang jalan kaki agak kamu jatuh. Lalu tadi kau nada ya ni. Lalu tadi dikasih ada je. Oh talasih. Ermias pokoknya aku rasa jumpa, ida galgal rajumat. Subir itu namici subir aku arkam subir aku teman deh, himpade. Jenna na namici kan himpade enam badde tunggal tan. Subir na incapte embuluk illatu mahadavanya. Incapte jabana kan dis indi badde karana gorte na ani singatoi. Subir na capdu yu ani singatoi. Jakat apa dia? Namo tak ada kita namo tak kau inare favora ya. Makatila baca amato. Amma muda tabatai, amma muda nanatai, amma muda misiran, amma muda misiran. Erbo, untuk kau nage, anda sagale hunda kau dini, hinare manda. Kasih, haleluya. Ina, encamde, nak kamera nampak kasih cikau nu. Gipsi bare, waaqayyo kana singa shalon jedhe achiin buuse nuti ta'uu dibne amalee ta'uu dide caccabne hin butunne kana booddee waaqa baawwan waaqa sitti kaane raajii sobdoo dhufuutti kaane sichi waaqa nu gateeranna
Anda besi kalau dah. Ini nak ayu ni. Otum dulu kau tuh dah dulu nak. Inna sedaro deh. Aku kau jutaan. Dua teman. Aka kau kubat masuk kau sekretar era ke. Aka ada tu jago tu masuk kau jaka tu pravanya. Sila ni raya ni. Ila. Sudah tu cabai lagi nani. Ati mi ada rata thay. Si besuhan itu bana. Sunda. Sekaravanya. Ekapruso. Juta kapradanya. Zekreveda. Omar itu fatimana. Wanti kalme kerasu. Wanti kapika ukasu. Wanti kawasu labano. Wanti nantake jijiro. Sarana ntako. Parmanan ntako. Harahumna kutashi agare. Apante iya dumeto are kawala. Eyura. Tasi lada kaparavanya. Namichi sumeru tachabe salman ko reda. Debsera. Ha. Namas muke mo tayo sumanna matarane. Energi. Tasi ta. Kata bala. Incapde ini dah hai. Incapde mana ni? Situ incapde nampak dah vinjere mana? Juta berteri. Apa sahaja pada hari. Apa sahaja pada hari. Israel jadi anak suju dua dah ciramir. Israel jadi anak yang ada dalam wadas. Orang yang ada desa sudah ada wadas. Israel jadi anak suju dua kali. Wadah pandai ciramir. Hari ini Israel anak baru yule. Orang kena yang ada dari. Abi ada wakai. Wana yana dunga bade. Ishi ba dulu jada dare. Ishi kam jenna. Ishi ada tanya te ko te naga te don tane wakai. Ishi ate irmes kesati. Ishi la fauna kesati. La famina ni bikishi ne gubarat. Akal mo ana kamme na duka mu te sona. Ashi ba tiara damane. Ishi ana le ramate. Ishi ana hale fi bijanna. Herum te fute yanna naga te sede. Ani kone kalme ani chala la mere. Dumatti deve ka falla la yere. Galan gabe ke la yere. Akal sinda me kanda godu. Akal sindu kanda godu. Akal sihara su kanda godu. Ana fujundu wada jirade. Akal kanda jere. Yaran biji la kanu dunya teruke. Funa veru matti kanu. Noi bakkatte noi kesa. Na ata jamte na bulte. Lakkete hamba tate kannate. Akal ta sidagate. Hamma Yusuf ya Israel. Hamma Yusuf ya Israel. Biji yodu meyo. Namni Yusuf gadayu. Amma Yusuf sim. Ya hedana. Amba kuro jona. Amma Yusuf sim. Amma Yusuf sim. Jijjiirama jireenyaaf ta'u jijjiiramuu isa jedhuu fi gateettii keessa jijjiirama sun kana yoo ta'e gateettii naa isa gata gaggeessaa sichi isaaf taataa waaqayyo musii taataa akkamitti tolu ati na keessa ani si keessa nu lachuu wal qabannee abbaa keessa አድራሻችን በኢየሱስ ይቀየራል ያመነ ሰው አድራሻ ይቀየራል ይበርስ ሌዶ ጅሬነ ኮ ጅጅራ አከትዱበት ቢላዋ ቃኤ ባንገረክ ያለስ ሶታ ካላባኒ ሃሌሉያ ሴል ለኮሲ ለመሞከረ ጀለ ለኮሲ ለመሞከረ ጀለ do not conform to the pattern of this world. Do not conform the pattern of this world, but reform it, renewing your mind, transform it by renewing your mind. Samu kesan hari sudah of jira
everything is now. After you face, after you believe His word. Me samuke are sudah kafari sedana. Samuke are sudah kafari. Kita kasih tipu male. Ada yang dia kuda nak doyus setara kasih sama. Ugawa ada yang dia kuda ada nyata. Ama sok istinga tu arah doyus setara kasih. Amin. Sekarang kita berusaha aja. Amin. Wafah gotilah tak mana kita kerta. Amin. Raciwa kayo tinandupa dah otondo pada surat ta. Wafah gote kudo tijenta. Amin. Nama si mukhe kami kuno kan jeterin. Kuno. Apa mana kita kerta hari. Gaba sagala gara kau ila kuno bijette kan kajila tu ila kaya de macam gula tu tiga betam museni gafa ini dem sa buya sadi dua kana kuno ke betam argu wa kaya ila kuno ila de ila kuno accer do na tone atigaru na ton do tal se bisu atigaru indu ton natta amen musena majere atigaru cuma tado adapte tagaru inya ton do tal itu kana ti ele fakenya baras darbo na bidaro mifisa inni kuni I shirit samuye sankau kita gara-gara bisa do not confirm the pattern of this world. Pattern means model. Fakeng sheto dalu model jechuun ati fakeng bara sadar buat bara beka jura there is 2 years new years and old years isa kana bara sama kaya juruvi bara sakam berat ati you are now ati lammi bije sakanamiti ajirata atagaru khartan ke jira nanni mali iyo ma yo jette biyahara wa ka facca jire mo fajirata